namaan hin jaalanneen fuudhe. Maal jaalala hedduun jibba ture yoo garuu faallaasanii isiin hedduu na jaalatti ture. Eegaa hireedha walitti nu fiddee bultii wajjin ijaarree jireenyaas wajjin eegalle. Yeroo kana guyyaa takka na yaamtee akkana naan jette. Ummaatii biraan dhaquufadha. Akkam jettaa naan jette. Anis dantaateeti haa maaliif naa hinda deem dhaqin jeen dubbiin isii hundi na aarsiti ture. Ammallee if keessatti akkanaan jee yoo ishiin deemte warqaasiitiin ergaafachumatti nattuun deebiin tun anta biraa fudhatiin jireenya kee jira ifiin jechaatiin hayyee deem jeen isiinis akkana naan jette. Yoo hin an deeme eenyutu huccuu sii miica eenyutu nyaata sii godha eenyutu waan ati barbaaddu iyyarraas beekee sii fidaa naan jette. Yeroo kanaan jeen ani hin godhadhu ani harkan qabu kana hunda naatu godhata waa'een kiyyaa sirrakkiniiti ati amma deemin jeen. Isiin tun hedduu na jaalatti jaalala biratti ammaas hedduu na kunuunsiti. Wanni nan fadhu hundi ija tiyyarraa galaaf takka asoo isiin jirtuu waan takka qalbisee waan sani fiixee godhadheen beeku. Amma yeroon deemjuun hayyee naan jettee kaatee deemte. Isiin deemtee yeroo xiqqoo dhaabbattu booda bilbilli haareetii tokko irratti bilbila. Yeroon kaasu ammoo intarneetiitu aksidantii makinaa seeneeti dafii hospitaala kottuu naan jaan. San booda ani intalan qabuun jee. Yeroo kana naan jaan namni kun nama faamilii keetirraayi bilbila kee achi keessatti waan agarreef siin jenne dafii fi as fiigi jaa. Yeroo kana haa jeetiin karaa hospitaalaa gajeele. Yeroon hospitaala dhaqe ammoo jaartii tiyya ture. Ta aksidantii makinaa seente. Lubbuun isaa fuun dandeenyu sababa aksidantii sanii duuti. Yeroo kanaan warra na yaame warra doktoraa farhana walii yaame akkamitti na harkachuu dandeessan. Intalateetiyoo maaliif naan jettan jeetiin gaafadheen. Yeroo kana bilbila isii maqaa abbaa jiruu kiyyaa jiru jetteeti bilbila kee qabdi. Abbaasii seenee nuti sitti bilbille naan jaan. Yeroo kanaan bilbila sii ol fuudhee laal waan nambarra kiyya irra seefte yeroon arke garaan na wajjis. Eega guyya saniiti isii dhabeetiin jira garuu miirrin isiif qabu jijjiiramee jira. Inumaa amma yeroon kophaa taa'u yeroo takka takka bilbila sii sanachi kaayetiin bilbila kiyyaan irra bilbila osumaan beeku akka maqaa isii seef godhattee san hin dawwalamtee sikkiin innis arkee gammadu. Agartee jireenya kan yeroo takka takka nama nu jaalatu kasilaamtiis jaalachuu qabnu ka jaalateenya haqqa godhatu faadha asoo nuti jaalateenya hin kanniniif jiruu tan irratti hidhan. Seenaan tiyya akkana fakkaatti jaa obboleessa keenya tokko. Seenaa isaa tanarraa mee maal baratte mee maal hubatte? Komentii irratti nuuf barreessaa galatooma.